Jechuun hunda kan hunda laala laala gartanii fincaan as kan hundatti fincaan fincaa'ee jedhaani amma immoo fincaa'adha. Deemuu hin dandeenye, ol ka'uu hin dandeenye. Awoo Kadir bannaat qalbii diibee gara haakima qalbii. Kana qalbiidhaati, qalbii sitti fakkaata. Innaa beeku gara haakima nama. Abuu bannaa Hello, hello, jirra jirtanii, akkam jirtan, fayyaa jirtanii, firoota kiyya, akkam jirtan, jirra waqni galannaa ga'u. Akka har'a akka tasaa ta'eetoo kaaffee jira, kaaffee bashannanaa kan jira, kaaffee bashannanaa kan jira, juusii dhugaa kan jira, wanta biraa osoo hin ta'in. Firoota kiyya, har'a piraankii ajaa'ibaatiin jechuudha. Keessummaan kiyya tokko piraankii ajaa'ibaa na ergee jira. Piraankii ajaa'ibaa kana isin hundu haga dhumaatti ilaaltanii akka chaanaalii isaa subscribe gootanii isin jedha. Abbaan chaanaalii kanaa Aishaa Tube jedhama. Isin hundu viidiyoo kana oga fixxanii booda jechuudha. Chaanaalii isaa description irratti isin kan teechisa. Isin hundu seenati subscribe, share, like godhaan isin jedha firoota kiyya. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Horaa bulaayii viidiyoon kun baay'ee na kofalchiisee, baay'ee na bashannansiisee jira waan ta'eef isin hundi ittiin bohaaraan jira. Itti immoo irraa fatanaa anallee subscribe, share godhaayi wal bira jirra, nagaan naa jedhaa firoota kiyya. Ciao. Nyaata immoo piraankii ajaa'ibaa tokko Aishaa irratti hojjechuu jedha. Aishaa sa'a tana xiqqishoo sirrii miti, garaan na dhukkuba, akkas gadi wayiin jedheeni. Gabbayeeti suuqii naa biti, waa suuqii naa amboo naa biti kottu jeeni. Egaa mee waan ta'ummootu waan isiin taatuu fi waan Aishaan taatu har'a hanga dhumaatti na hordofa. Piraankii kana hanga dhumaatti like fi share, subscribe nun godhaa, hordoftoota keenya isiniin jechaa nu hordofaa, faana keenya bu'aa. Aishaa oggusiin deebite anillee isinii walitti hin deebi'a. Naa jiraadhaa, narra tura, na waliin tura. Piraankii akkuma amma isiniin jedhe na dhukkuba jedheen eega baateewwan booda maaltu na dhukkuba, fincaan qabachuu na dhoorkee jedhaani, fincaan na duraatu fincaan na waraana jedheeni, amma immoo fincaan na qabachuu na dhoorke jedheeni, fincaan immootu qabachuu na dhoorke irra waan jedheen amma immoo ofirratti fincaa'ee fincaan na waraanee jennaan hin bahuu dadhabee ofirratti fincaa'ee amma socho'uu hin dandeenye, amma dhufa jira poopoo fincaan irratti nama saxaba fincaan irra naa fidi jedhaani. Isin na hordofaa, hordoftoota keenya, amma hordoffiin kanaa maal fakkaata? Bishaan asuma irratti ilaala, kana irratti kanatti agartanii kan fincaan muluu ofitti fincaa'e kun muluu jechuun ni hidha. Egaa kana hunda ilaala agartanii as kan hundatti fincaan fincaa'e jedhaani, amma immoo jalaa kan jookii jalaa gara seesitti kaa'ee raawwadheetan deebi'eetan ciisaa, isiin dhufaa jirti, laalaa na hordofaa ishee, hordoftoota keenya hanga dhumaatti na waliin ta'a. Dhukkuba na dhukkubee ciisee jira jedhaani, ofirratti fincaa'e jedhaani, waan isiin jettu walumaan laala. Kadir, akkam achi? Na dhukkuba, na dhukkuba. Inde, kun immoo maalidha? Bannaat Kadir yoo gudiidha suuqillee cufaadha bannaat har'a. Maali kan immoo ishee maal jala? Aa, nan tuqe, nan tuqe. Maa taate? Na waraana. Maa? Na dhukkuba. Na dhukkuba, na fincaa'e. Na fincaa'e. Ofirratti fincaa'e. Saba yaa kana Kadir. Mee kootu. Na fincaa'e. Kun immoo nu fincaan kiyya kanaan hin jenne bicha. Aa, na fincaa'e. Sodaa si gadi. Waay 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 waay, shinti beetii deemee dhufa. Shinti beetii deema. Na fincaa'e. Inni tura maal ta'uu ofitti fincaa'ute? Na muddee, na muddee, dhiisimee na muddee. Na waraana ammallee kana keessa gala akkanatti na waraana. Na waraana. Maal taate? Na waraana. Asitti na waraana. Silkiin namatti bilbilu? Na waraana, na waraana. Namatti hin bilbile. Maa? Na waraana, na hakimiif moo adeeman namatti hin bilbile. Qoy qoy. Silkiin haala namatti bilbila. Qoy malee hin jee. Haa silkii. Silkii ilaali, namatti bilbile. Hin bilbilin, dhiisi. Eenyutti bilbiltaa? Inde bilbili bilbili. Hin bilbile. Mismatti bilbiluu. Ashan bilbilin mee kottu. Maali kaa maali? Kottu hin bilbilin as naa qabi. Innaa hakimis geessuudha nuyyuu. Kai kaa hakimis haa geessu. As naa qabi maali maal akkam taate fincaan qabachuu si dhowwa? Fincaan dhatti fincaan. Kun muluun bishaani. Fincaani fincaani. Lafti kun muluun isatti. Nama silkiin sammuun dalaguu. Irratti bilbilimis bakatti hin bilbilin dhiisi. Toltoo dhiisi hin bilbilini. Qo'ee nutti hin bilbilan. Hin bilbilini an hin bilbilin hakimii deemuudhaan nan deemu hakimillee akkanumatti onna jedha na dhiisa amma. Anna akkamiin godha? Xeenaddaamii naa fidi mee xeenaddaamii na dhiisa. Xeenaddaamii. Qoricha ane. Xeenaddaamii naa fidi qoricha. Xeenaddaamii fincaan maal tolchu fide? Abboo naa fidi xeenaddaamii qoricha Abboo jedhani. hakimii deemna bakka hakimii si geessa. Jaakkeetti si fide? Jaakkeetti maal naa godha. Qoricha si fide bakka sitti qayyarattee adeemu. Ani maal godhan deemu? Deemu. Akkamiin godhare? Dhukkubaa kan jedhu maal jechuudha? Godhu. Akkamiin uffadhu Hin ta'u. Kaayikaa. Awwa kai gadi uffadhu si maal qaxxaayyuu? Inde. Kai lafarraa. Awwa ammoo wala dhiisan. Nama qadara qabdu fayyaan qabdu sarara. Surrellee si jiruu ofirraa qayyarta. Dhadha dhiisan hin barbaadu. Inni akkam ta'uu feeta? Na waraanaas keessa. Na fincaantu na waraana na qabee yoo ammallee mee mastaaxabaa naa kee. Sassaatama. Muqee deetu si keessa malee fayyaa qabdu fakkaatteera. Inde. Asis hin jawaadda? Deemuu hin dandeenye, ol ka'uu hin dandeenye. Awwa kadir bannaat qalbii diis diibee gara haakimii adeemu kan diisi. Kana qalbiidhaati, qalbii sitti fakkaata. Innaa beeru gara haakimii nama. Aboo bannaa Dibee bitti qalladda. Woy woy woy. Kee adeemu. Kadir bannaat siif gilee naan isa sun jedhamu suba mana lagu. Silkii misbaa maal godhee taanate? Haadha kaaru. Misbaa hundi hojiidha. Hojiidha. Bannaat akkam goona. Bannaat kadir silkiin isaa inumaa isu jemmarta ta'e qaban jirti. Kai bannaat kadir waan isin deema. Sila danda'e harkisee kaasuu immoo jedhee. Kana keessa na waraana. Na waraana. Ol jedhee hin danda'u akkasitti. Bareeda. Akkasitti ol jedhee hin danda'u. Abbaan nammoo safara kanaa yoo amura. Gadi. Nammoo safara kanaa ta'u ammoo. Maal godhe taane? Annaa ishee akkamiin godhaan? Akkatti na waraana kana keessa gad na waraana akkana keessa illee akkanatti. Fincaan Achi gara mana yaalaa deemtu malee maal Amma fincaa'ee narraa bahee bara. Ofirratti na galtu. Billa sirba fincaan ishee irra taa'ee gadi deema. Amma kai kan sirba naan. Billa. Kanallee suuraa ishee fide fura fayyada. Kana keessa na waraana. Banat gadi ka'ii. Surree taan naa kenni qeeradha. Oi isin fida Surree naa kenni qeeradha. Surree naa kenni. Maal goota surree dhiisi? Inni akka deemta. Dhiisi maal goota surree dhiisi? Maal maal hin jedha. Kai bakka hawwata uffadhu. Maal godha? Hawa banat uffadhu kai gadi. Fayyaan qabdu. Qabi kana deebisi kana deebisi taan naa fixi. Ande hojii irratti as rukkubatu. Asirratti ashawaa hartaa'e. Kadir qalbeerta. Adiin akkana. Sira akkana dhukkubu duraas itti mee maal inni qalleen qalladaa Annaa jirta. maarraa jechuun. Innaa qalladaa jirta naan jettaa reeti maa inni ani Inni qalladaa jaakeetti. jirta. Jaakeetti sitti fidan dura. Suurri sitti fidan dura. Sitti fidan dura. Huccuulleen maraqqasanu. Waan natti dirime. Ayeeleen adeemu. Natti diri natti diri hin deema. Hin deemu akkanumatti ciisaa dhiisi. Inde. Awa dira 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 mataa fayyaan qabu mataan na sirra kubaa'e. Na dhukkuba. Baay'ee na dhukkuba. Ana mataa na dhukkubsuuf malee sirra Na kubaa'e. waraane na waraane na waraane. Si maal taa'e Na waraana. Fulmaan nama karaan kiyya yaa Rabbi. Akkamiin kiyyan taate yaa Rabbi yaa Allah. Obboleen nuti bilbilaree gadi nu amra. Warra hojii hojjettan irra boqonnaa dha hundi. Eenyutu bilbilaree? Bilbileen dhiisi. Mee eenyutu dhufuu danda'a natti himi. Hin bilbilinii sa'a kana hin bilbilin mee kottu asii bira taa'e. Anna akkamiin godhaan? Eessi eessi gara mataa kiyya eessi qime. Silumaan si godhan sitti siqee. Qonna qabi qonna qabi. Kunoo jedhi kaachi. Akkas qonna qabi kottu. Ol na qabii. Eeshi. Akkasitti miti ol na qabee. Akkasitti ol na qabee. Jechuun ol na qabee garanaa isii qaballee. Sitti harkaa. Aboo ana fincaan nan fincoofte kun hojii qabdaa. Kun immoo asii kaasee taa'u. Maal sii godhu? Akkas qabeen keessa? Aannan ciisee sin danda'u akka malee raqa taate immoo. Akka taate. Maal sii beekan faattaa akka malee argisiisa kuni. Fincaan kana na dhukkube. Akkam qalbii na sitti jedhee. Maal? Na dhukkuba taa'ee jira taargaa. Sila maal maal godhattaa iyyuu? Amboo naa bitte. Ambaa suuqin hudiidha. Suuqin safara kanaa hundi cufaadha. Ani gara deemu immoo silaa na yaa'ee deeme. Amma waan naa bitte reeyoonuu naa bitti gaa gune. Miriindaa naa bitti. Suuqin cufaadha. Irratti keellaa deema kaafan. Maaree deemtee yookiin naan bittuu re. Bakka deemu. Naa bitti eega'e. Ciisi bakka lasa. Yaa Rabbii kiyyaa suuqin safara kanaa hundi cufaa bakka. Kootu kootu. Yoo gaarii argadhe gaarii manni haa Kootu kootu sitti hima. Maal natti hin Dasi ta'e? mee eega'e as ga'e eega'e. Eega'e kootu. Maali miriindaa mana bira barbaadda? Laqa eega'e kootu sitti hima. Maal natti himta? Ayi taa'i kootu sitti hima. Suba deemanii irra bahu godhate. Ayi kootu kootu sitti hima. Kanuma akkamii si qabeeyyuu? Kootu sitti hima gattaa Lasitti jedhe? Lafee viidiyoo kana. Maali? Ani bichaadha dhukkuba. Ani dhukkubetti akka gangalattee viidiyoo hojjetan hin ta'in. Fayyaan qabdu? La la la. Ih, wallah fayyaan qabdu. A'uuzu billah viidiyoo hojjechuu kaameraa fuulduratti biyya akka ofirra bishaan dhaqxe. Moo dhuguma fincoo? Fincaa. Fincaa bakka jemmara na jaama fincaa. Fincaan osoo ta'e na jaama Yoo fincaa. an akkanatti viidiyoo hojjechuu haraa immoo haraa. Moo haraa wallahi. Moo haraa. Walla gadi hin Haraa miti laalla dhagee laalla. Ani ganamumarraa yoo wanni ka'ee na dhukkuba sin jedhee guyyuu viidiyoo biraa keessatti hojjechuu waan barbaadeef ishee. Ishee sii galee. Kottu kasi argadhee jira bire. Si argadhee jira bire hodhu kan milkaa'ee jira. Viidiyoo kee yeroo marsaa lammaffaa milkaa'e jechuun anaaf illee hordoftoota keenyaaf illee waan nama kofalchiisaa waan nama gammachiisaa. Egaa hordoftoota keenya kana fakkaata. Egaa piraankiin kiyya kana fakkaata. Aishaan immoo mee maal akka itti dhagahame hordoftoota keenyaaf illee nu haa ibsitu. Na piraank yaada isaa gara Aishaatti sin deebisa. Ayyee kaa duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Ani piraanki dheeree tasumallee yaadne gaarraa kana jechuun bakka hin shakkine takka illee jechuun suuqii na ergee ganaa edaa inni itti qophaa'ee na eegee gisee deemu immoo akka isin argitan bishaaniin ofitti of cambeera. Nan dhuguma fincaan qabachuu dadhabeedha cannaqamaa nama itti bilbilu dhabeera. Silkiin obboleessaa immoo naa dalaguu dide. Baay'ee rifadhee baay'ee natti dhaga'ameen isiniin jedha. Piraankiin isaa milkaa'eefii jira ani immoo kana caala kana kan caalu isarraa kafala. Osoo ittiin qophaa'in akkanatti piraankiidha viidiyoo na seensisee jira homaa miti daawwattoonni kiyya hunduu kan wal beenu waan ta'eef. Share like subscribe gochuudhaan nu faana turaa isiniin jedha. Ani immoo piraankii biraa qabadhee isinii dhufa. Haala xumura viidiyoo keenya nu wajjin turuu keessanii guddaa isin galateeffadha. Nagaan nu turaa. Asumaan illee nagaan nu jira isiniin jedha galatooma. Bye.